يا نفسي وانا الشيطان شراجو كتمو بجنة يانتو غربيت انتو مقواتي سيدي بوانجل من كجا كدي تموت نبي كان جدي أكبر يسي سمدي يا نفسي وانا الشيطان شراجو كتمو بجنة يانتو غربيت انتو مقواتي سيدي بوانجل من كجا كدي. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada utama menarik dan Afrika menjadi kisahnya. Anak kena ajaib. Akti daim alati irkadui. Wagga saditai ka. Anina ajaib. Wallahi nasib. Kuni wana dati. Waan nama ajaa'ibu dhugallee namatti fakkaatu wallahi billah garuu yeroo ammaa kana keessatti ani miidiyaan ammaa kun wanni inni fidaa jiru beeku subhaanallah sheekonni irraa dubbatanii jiran jechuudha waa'ee daa'ima dhalatii itti sheekonni irraa dubbatanii jiranii subhaanallah kun hin beekne jedhaa kun akkuma akka jedhaa waan himaan nuu galuu dide waan himaan miidiyaan ammaa kun itti deemaa jiru dhibbumaan dhibbatti nuu galuu dide maali jettan tokko kan du'e galee jechaa eegalaadha gaangee dhaltee eegalan namni du'e galee eegalan ani bakka dhibaayyuu hojii miidiyaa kanaatu oluma anni hundi irraa dubbatanii jiran jechuudha waan kanarra dubbiin kun hammam dhugaa ta'e kan jedhu walumaan laalla kuni maalinni yeroon ammaa kuni wallahi sodaachisa ilmi namaa kun illee hin sodaachisa waa'ee dhimma mucaa du'ee galee jedhanii taraatti soba dhibbumaan dhibbatti soba waggaa 4 jedhan daa'iman ijoolleen baddee yookiin akkuma jedhamu baqaan acha biyya sanarraa baqatanii boodarrammoo daa'imni suni fakkeenyaaf yoo naannoo sani ka baqatan ta'e yoo naannoo suni achi lollawayiitiin ka'ee daa'imni sun goru guddatee jabaatee ani barka jedhu sila amma daa'imni kun ufiin boolloo saaqamee baname moo namatu saaqee bane moo qabri keessaa fuudhamu akkamii dubbii yaa jamaa ajaa'iba rabbii akka ani ilaalutti akka ani yaadutti kun moo mucaa hin beekne iyyuu maalii garuu akka ani ilaalutti jechuudha ijoolleen xiqqeenna warra biraa baddee yoo naannoo tokko goru naannoo sanarraa kan jiraa miti ijoolleen baddee deebi'ee argamtu waan akkasii akkanatti fakkaatutti kun akkasii malee akka amma jedhamu kana natti fakkaata dhugumatti maaliif namni akkamitti badee argama du'ee ka'a zamana tokko keessatti dubartiin takka
malee turaana fakkaata. Nama du'e wajjin awwaalamtee jedhan. Dubartiin sun waa hedduu achi keessatti argite. Jedhanii dubbata sanillee beekaa oduudha. Garuu immoo dubartiin sun waan achi keessatti ta'e taatee achi keessatti ta'e hunda dubbatte jedhan. Nama awwaalame duukaa awwaalamtee, nama du'e duukaa awwaalamtee. Dubartiin sun waa hedduu haasoftee maaliif wanni achi keessatti ta'amaa jiru otoo akka isiiti yeroo takkallee jettiidhaan ilma namaa kanarraa salaata isaa malee qur'aana isaa malee silaa akka ilma namaa kun obboleekkee wallaahi dhiifama sagaleen na qabamtee jirti qoonqontee qabamtee jirti. Kana fakkaata kun seenaa dheeraadha waa'een dubartiillee. Maaliif waa hedduu haasofteedha. Ilmuhim dubbicha akka sobatee dhibbaan dhibbatti. Taa'amnis nama du'e galin fakkaatu. Kun deebi'ee gara qarbeetti jedha. Kun kaan jedha. Nama jiru addunyaa dadhabnee deebi'ee bakka kaatee. Ani hin beeku. Dubbiin jajjaba. Sababnillee ani zamanuma kana wallaale wali. Kanaaf obboleekkee maal isin jechuu barbaada? Wallaahi billaahi mee keessatti gaggabaa laala bara kana keessa waa hedduu argaa jirra. Wallaahi waa hedduu argaa jirra. Ani hin beeku. Baroonu keessa dhalanne kana waa hedduu dhufaa jira. Subhanallah. Inti namni du'e kaayyamu. Obboleekkee kuni akka keetti uuman fakkaanne uuman jirrellee dachii tanarra hin jirre keessaa ta'a. Namni du'e qabu ani hin beeku. Waa'ee kanarratti namoonni hedduun deddeebi'anii dubbatanii jiran. Olummaa inni dubbattee jirti. Obboleekkee mee anaaf du'aa godha. Wallaahi sirriidhaan anumaaf du'aa godha. Kanama du'e keessoo ba'a. Namni du'e hin qabu. Hin galu. Abadan. Tokko sirraati maaltu bade? Namni uma dubbatu wallaale. Uma haasa'u wallaale. Uma haasa'u turtuu keessaa gara naannoo Gondar kanatti abboo maal jedhanii dubbatan? Waa jedhanii dubbatan abboo. Kuni kana maaliif Rabbiin najaa nama baasu bara kanan beeku ani. Asumaan ta'etti deebi'a. Obboleekkee
waa'ee godha mana kanatti yeroo deemu yeroo hunda na dhukkuba yeroo hunda qoonqoo sababata wallahi qoonqoo sababata waan ta'een beeku bakka deebii taanaan qoonqoo calamaa wayii boqonnaa fudhadhee ture jechuun haga jarree tasaafiranii mana namaa ture nagaa qabaadhe fayyaa qabaadhe garuu deebinaan akkuma innatti deebi'e haasa'uu hin dandeenye wallahi baay'ase kunni kana fakkaata mee iddoo kanatti bashannanaa iddoo kana laala baay'ee bareeddi lafa dachii bareeddu lafa jeetuu yeroo inni jiru dachii akkana bareeddu argitanii beektu yeroo inni jiru dachii isin bareeddi maashaallah kunoo kana fakkaatti akkasi boleetti haasa'uu hin dandeenye bakka wallahi dasiin haasa'uu hin dandeenye na ukkaamsee jira kanaaf viidiyoo kana like